Yaa Rabbi, ilmaan keenya nu guddisi. Amiin. Yaa Rabbi, nama gurguddaa kana umurii dheeressi. Amiin. Yaa Rabbi, nuti illee ijoollee xixiqqoo tana ilmoo diin barattu nu godhi. Amiin. Yaa Rabbi, nuti illee ilmoo qaraatiidhaan andanyaa andanyaa bahu nu godhi. Amiin. Yaa Rabbi, nama gurguddaa kanaas umrii dheeressi. Amiin. Yaa Rabbi, nama gurguddaa kana umrii dheeressi, nama salaatu godhi. Amiin. Yaa Rabbi. Ummata nama gurguddaa kajees Rabbi rahmataa godhuuf. Amiin. Amiin. Ganaa kaduufillee Rabbi rahmataa godhu. Amiin. Ayoo fardi. Fardi. Hay hay. Allah. Rabbi lizzati ammaa. عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم, guddadha isinis, ijoollee guddattee biyya faayideessitu Rabbi isin haa godhu. Amiin. Kun sagantaa dhaloota eegareeti. Guyyaa har'aan tanaa hoteela B Capital keessatti argama. Nu wajjin tura. Burjaajessuun maali? Ilma guddifachuu. Kubbaa fi dubbaa keessaa kan feetu? Kubbaa. Kubbaa. Ati isee guddattee ni fuuta? Yoon fuune bar, yoon fuune calma jettee mana keessa teessa. Yoo fuute gin ni dulloomta. Yoon fuune hin dulloomtu? Eh. Hin dulloomtu? Ayyoo, maa fuuna ree? Dulloomuu feene. Yoon fuune dhumaa hin dulloomtu? Yoo fuute hoo? Yoo fuute ni dulloomta. Saniifuu? Hmm? Saniifuu? Fuudhurra wayyaa. Ah, dulloomuu santu wayyaadha. Edaanii namni tokko dafee dulloomuuf edaanii fuudha. Dooraalee maaliif akkana nu qaala? Abiyyitu akkana qaalessa. Maal godhee? Wataadara kanaan, wataadara kana galaksee biyya biyya dhaqaatii maali waan kana qaqqaaleessaa jahanii. Maal irraa harkatanii? Maallaqa fudhataniiti, akka maallaqa fudhataniiti Abiyyiif kennuuf. Maallaqa fudhatanii? Abiyyiif kennuuf. Eessaa fuudhanii? Uummata sanarraa. Yoo hin qaalessinu jahan, uummata sanarraa maallaqa fudhata. Ani amma harka waa siin dadhabu. Nagee hiyyanii fadha. Ani harka dadhabu, nam takkaas harka hin dhabu. Dubbiin siin galleeti yaa'u. Addunyaa tanarra uumaa bareedduun uumaa tana. Uumaa nama manarraa hin baane faa, ka salaatu faa. Jechuun? Ka salaachisu faa. Namumaa mi sun? Uumaa namaa jechuudha. Hattuun hattuun hattu jechuun maal jechuudha? Hattuun hattuu hattee. Jechuudha. Guyyaa aruuzaa namni maaliif daansii taphata? Isaan gammachiisuuf. Eenyu? Aruuzota. Sababa namni biraa akkasii agarsiifatu sun isaan gammachiisuuf fedha. Ee. Warri usee tattaa'oo warreen taphan? Isaan laaluuf. Isaan laaluuf. Gidduu tana namni bakka dadhabee osoo kana kun lalaala jiru, isin garsiifadha jiru, saniif akkasii taphatan jechuudha. Miskiinni maaliif karaarra rarrafasa? Uumaa Rabbiiti. Rabbumaatu akkana. Rabbi gafee. Ummaa fi abbaan kee guyyaa guyyaa maal godhan? Ummaan tiyya mana daleedee, abbaan kiyya ala gabbee dalagaa daddala. Obboleen keetu maal godhan? Obboleeyyan kiyya laaqana ummaa tiyya faa gargaara, meeshaa faa dhidhiqa, mana haqan faa. Obboleen dhiiraan qabdu? Obboleen dhiiraan qabu. Si qofa? Ati maal gootu guyyaa? Hmm? Ati maal gootu? Guyyaa yoon fedhe quraan yoon fedhe quraanaan deema, yoon fedhe masgiidaan deema, yoon fedhe nin taphadha, yoon fedhe qaraatiin deema. Akkuma feetu ta'u jirta haa. Yoo fedhe hawwattee ho'itu. Namni si dubbatu hin jiru. Namni takka natti hin dubbatu. Jannata jirta haa abbaa. Hayyi aboo sumarraa hajjiraahu gaafa keenyaan bira caalaa lakkanatti boo qalawu as deemi qalawu gamana deemi qalawu. Alhamdulillah jiru. Aya falfalli maal? Falfalli maal? Waan fataffatamaa. Fataffatamaa maali? Namni yeroo gadde yeroo gaddee gaddee qalbiin isa cabxe namni maal godha? Qonqoo kamiin kan kamiin kan jaanii tattaa'anii yaadan yaada yaada. Qonqoo. Qonqoo yaada qonqoo. Yaada qonqoo namni guddaan. Ijoollee nama guddaa jaamtu jira. Beeyladaa keessaa ham jaalattaati? Re'ee. Re'ee sii taati. Akkamittuu gisee agartee das jetti. Maaliif? Tafoon qabdu. Tafoon qabdu. Isii cibsii taatee kana agartamee isii waadanii akkanatti aboo ati dubbii nyaataa tun fardii qabsi biratti. Haa beeyladaa biraa tamtu tamtu sii ta'a re'ee malee. Korbeessa fa'aa. Fuusaa. Ta biraa ta'e. Lukkuu fa'aa. Lukkuu fa'aa. Ta biraa ta'u. Gaala. Gaala. Tibsii ni feeta? Akka ajaa'ibaa. Isaanii ta'a. Isaanii ta'a isaanii. Nama akkaawuntii banatuu fi nama afaan banu kamtu irra hedduu? Akkaawuntii. Akkaawuntii eessa banan? Akkaawuntii magaalaa keessa. Bakka kamitti? Koonel gizee bakka baala gaariin footoo jirtu san achi bira ni jira. Akkaawuntiin? Eenyu nama banu? Gizee ati akkaawuntiin seenuu fadha jette akkaawuntii si kana. Seenuu fadha jette dhuftee. Haa. Dhufaniiti si naqayyoo feete. Qosseen ijaanii si naqan akkaawuntii. Namni akkaawuntii keessa maal godha gizee seenu? Maallaqa ati ni kayyattaami san si hanna. Namni ni akkamii godhata? Kashariyaa yoo ta'e masgiida fa'aa dhaqan. Kashariyaa hin qabne hoo? Jimaa mana fidatee wal ni kaa godhatan wal. San shariyaa miti. Aboo hajaa. Namni yeroo ammaan tanaa masgiida keessatti ni kaa godhachuu dhiisee jira. Haa amma haraaraa jimaa dhiisuudhaaf haraaraa kana kanaa tana dhiisuudhaaf maal godhuu qaba namni? Haraaraa moo dalagaa ofirraa dhiisuu? Dalagaa ofirraa dhiisuu. Dalagaa dhiisee akkam ta'a? Dalagaa dhiisee moo? Nama taaga. Akkanumatti ta'a? Dalagaa dhiisee guusumatti hamma atti hubar. Yoo jimaa nyaate dalagaa tana jimaa yoo nyaate haraaraatti ka'a. Yoo dalagaa dalagee haraaraatti ka'a. Isinis jimaa isaa fiddeef. Eenyu isin? Jaartiin. Jaartii isa eegataa. Nama mana kiraa keessa jiruu fi nama liqiin irra jirtu kamtu irra cinqata? Ka liqiin irra jirtu. Aboo fayyaa ta'e. Ka mana kiraa irra jirtu? Mana kiraa keessa jiru maallaqa kafalee taa'ami cinqii takka hin qabu. Namni mana hidhaa keessa jiru maal godha isa? Wanta kan godhu calma jee ta'a mana hidhaa san keessa gizee samooti warri laaqana fa'aa faxara fa'aa ni fidanii fi ni nyaata inni. Hiraata fa'aa. Warra biyya bulchu eenyu isaan ajaja? Dooktar Abiy. Dooktar Abiy. Isa hoo Dooktar Abiy eenyu ajaja? Isa namta kan ajaju. Ijoollee yeroo dhalattu maaliif boochi? Gizee irraa dhiquu deeman bishaan akkana fushitti yoo jaame isaan bishaan hin beekamneeme. Bishaan eessa fushitti jaa? Bombaa inni dhiqanii hin gaadhi gara. Ijoollee moo? Gaafa dhalattu kan si dhiqaneeti? Ee. Atu akkasii si dhiqan. Ana moo? Ee. Eenyu sirraa dhiqate? Tooraa sirraa dhiqa gaa. Bar ijoolleen bar akka dhalattee boochi bar. Osoo bishaan hin tuqin. Bishaan hin tuqattee mi? Isaan qilleensa hin baranne egaa akka keenyaa kanatti. Hawwatu uffachuu ni beekta. Laal laal laal. Uffattee atis? Tuni shittoo guyyaa jimmataatti godhatta.